Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Obboleeyyan kiyya kun dhuma suuraa naasiiti. Har'aan tana suuratu naas wajji finna jechu. Barreessitanii sagaleedhaan jala jettanii WhatsApp keenyarra nuuf ergitu. Warri madrasaa keenyatti hin galmaa'in galmaawaa isiniin jecha. Dhuma suuraa naas ka guyyaa har'aa wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Akkuma suuratu naas fixxan quraana fixxanii ka gammaddan rahmaan rahmata isaadhaatiin isin haa taasisu. Sagantaa keenyaa wajji turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلين كي غاران تنا ولد ديبني جرا آخر سورة ناسي آيات أفرفا في شنفا كوجي غرانو تاهي جودا نوجي جتو كون ألف لام شدة فتحة لا ألف فتحة آ دو جنر مش مالف جل قبر روان جروف آ جرمي دبهم ألف فتحة آ لام شدة فتحة لا ذاك ذال كسرة ذي يا سكنا ذي الذي يا ضم يو وفتحة وقراجة سين سكنا وس وكسراوي سين ضماسو الذي يوسوس الذي يوسوس كم تفتحة لا كم تكسر لا فتحة قبا وان ديمو دالين وان جلبو تمكنا ضم جنون سكناتي إن شاء الله kun irra butaadha butaan irra butaan maraatanaa waa kana kana walii wallaaltan jeetii yaada wajji turree jirra warri isiniin galin achi deebitanii hubattu malee jechuudha insha Allah alladhii yuwaswisu jechuun gabaabamatti alladhii yuwaswisu jechuun kanaa jechuudha alladhii yuwaswisu alladhii yuwaswisu alladhii yuwaswisu alladhii yuwaswisu okay Faa kasraa fi yaanis isuma kee jirti yaa suknaa fi saad dammaasuu daal dammaaduu waaw suknaaduu ni buchisiifti miire raa kasraarrii gurraattii tana fi suduuri tun lamaan al jetti dheen jira diimtuun tuni alii fi filaam ishiin wali qaraama waan ta'eef al nuun shadda fathaannaa alif annaa siin kasraasii fi suduurinnaasi fi suduurinnaasi fi suduurinnaasi warri isin galuu gadi deebitanii qaayidaa waliyyaatii fi kitaaba agarsiisaa barachuu qabdu malee qalbii isin jabuun qabu. Fi suduurinnaasi gabaabumatti kun akkanatti maal ta'a jechaadha hanga asitti fi suduurinnaasi ta'a jechuudha fi suduurinnaasi. Okay. Minal jinnati wannaas jechuu wajji qaraana. Miim kasraa mi nuun fathaannaa mina tuni alifi laam suknaa nal minal minal jiim kasraa jii ila tana kino irraan itti bute tana gurraatti nuun shadda fathaannaa ishii diimtu tana taa kasraatti tana minal jinnati waaw fathaa waa magariisa tana Aliif laam wa kun egaa amma aliif fi laam walitti qara'ama waan ta'eef ammas hin dubbisamtu ittuma dhiistu ishii. Waa fathaa waa taasistanii maal jettu nu shadda fathaannaa wannaa alif wannaa ni butaa jechuudha waggaa alifitti dhaame. Siin kasraasii minal jinnati wannaasi minal jinnati wannaasi ta'a jechuudha. Minal jinnati kun akkanatti maal ta'a irras ni deebi'a. Kun akkanatti maal ta'a jechuudha. Minal jinnati wannaas insha Allahu ta'ala darsiin teenya guyyaa har'aa isinii galteetti jedhee yaada hanga dandeessinii gabaabsuuf nan tattaafadha daftanii akka quraana fixan abdiin isinirraa qaba wajazaakumullahu khayraa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Egaa obboleeyyan keenya kan barachaa turtan dhuma suuratu naas yommuu ta'u har'a xumurree jirra ni barreessitu sagalee wajjin jettu WhatsApp irra nu ergitu warra madrasaa keenyatti hin galmaa'in galmaawaa warri subscribe hin godhin subscribe godhaa isiniin jenna wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Madrasaa sabaa madrasaa sabaa madrasaa sabaa madrasaa sabaa.